Nagaa faraarri jaalalli waaqayyoo bakkuma jirtan isin haa qaqqabu. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii furtuu miidiyaa fur akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa kooti galata waaqayyoo. Akkam jirtu baga nagaa taatanii ashamaa harka fuune lafa jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hundumaa nama viidiyoo kana dhaggeeffatu maraaf biyya keessaa biyya alaa taatanii viidiyoo kana kan dhaggeeffatan maraaf nagaan Kiristoos isiniif haa baay'atu jecha akkuma kanas kan uftan anaa dhufu jedheera. Namoonni dura dursitanii na beektan kunoo deebi'een jira. Erganii miidiyaa kanarratti hojjechuu dhiisee xiqqoo tureera. Gara waggaa naannoo 11 waggaa ta'eera jechuudha. Akkuma kana immoo namoonni har'a haaraa taatanii gara mana kanaa dhuftanii anaa dhufu. Viidiyoo kana yeroo laaltan laayik sheer gochuun jalqabaa. Dhumarratti immoo yaada keessan naaf kaa'aa. Manicha immoo sabiskiraayib godhadhaa. Mallattoo bilbilaa tuqaa jechuudha. Maaliif viidiyoo yeroo biraa yeroo gadhiifamu akka dafee notifikashiniin isin bira ga'uuf jechuudha. Tolega yeroo baay'ee mana kanarratti kan gadhiifamu barsiisa sagalee waaqayyooti. Haa ta'uyyuu malee har'a garuu waan ijoo taate tokko isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Innis biyyoota Arabaa keessatti dhimmi kun biyya hundarratti hojiirra oolee fi ariifachiisaansaa biyya Saawud Arabiyaa qofarratti ta'uusaa hin beeku garuu akka walii galtee mootummaan Itoophiyaa fi mootummaan Saawud Arabiyaa dhimma hojjechiisaa fi hojjechiistuu gidduutti mallattoo isaan taasisan irratti seera ba'e yookaan immoo wanta 26 irratti jechuudha. Bara 2026 akka faranjoota Januwaarii 1 kaasee dirqama waan hojiirra oole tokko yookaan immoo hojiinsa guyyaa sanaa kaasee waan dirqama ta'u tokkoon isiniif qooda jechuudha. So viidiyoo kana sheer godhaa jechuudha. Tarii ijoolleen biyyoota biraa keessa jirtanii dhimmi kun isin biras jira moo asuma qofa birattidha kan mootummaan akkanatti mallatteesse isin immoo koomentii jala nuuf kaa'aa ijoolleen biyya biraa jirtan jechuudha. Har'agaa faayidaa isaa fi miidhaa isaa ol bukkee qabnee ilaalla. Faayidaan isaa biyya kana keessatti faayidaa guddaa qaba. Iddoottis immoo miidhaa qabu jira. Yoo viidiyoon dheerachuudhaa baate hunduma isaa bakka tokkotti walitti qabeensi ni kaa'a. Yoo viidiyoon dheerate immoo hanga deemne guyyaatti aanutti viidiyootti aanu irratti isinii hojjedha jechuudha. Tole waan na hordoftaniif guddaa galatooma eebbifamaa isinii jechuu jaaladha. Innis maalidha egaa miidiyaa irratti argitaniiti ta'uu danda'u. Dhimma ATM kanaati jechuudha yookaan immoo madda kan jedhu kana jechuudha. Innis maalidha yoo jettanii kuni waliigaltee mootummaa Itoophiyaa yookaan immoo asarriinna sarraatanya ejensi akkasitti kan walii galan jechuudha. Seera sirna hojjetaa fi hojjechiisaa gidduutti ejensiiwwan yookaan immoo dhimmi ministeera hojjechiisaa fi hojjechiistota biyyoota kana lamaan gidduutti walii mallatteessanii dirqama ta'e jechuudha. Faayidaa qaba. Faayidaan isaa maal yoo jettanii isa sitti deemna. Ijoolleen waggaa 2 dura biyya kana galtan karaa garaagaraa yookaan dura hojjettanii maatiin jaalala isiniif qabanii fi viizaa isin hojjechiisanii isin fudhatan wantoota garaagaraatiin bichaa haa ta'u waan garaagaraatiin dhuftanii seera jala kan jirtanii warra haaraa dhufan qofa otoo hin taane hanga seera jala jirtanitti amma waraqaa eenyummaa qabdanitti dirqama isin ilaallata jechuudha. So innis maalidha faayidaas qaba. Egaa namoonni tokko nama maalidha faayidaan isaan jedheen kafiila kiyya jechuudha. Silaa galuu ga'ee maal faayidaa qaba jennaan faayidaa qaba. Kana biraan immoo seera dirqama hojiirra ooluu qabudha jedhanii. Innis maalidha tokko faayidaan inni guddaan yeroo baay'ee hin hojjennaa hin dadhabna. Guyyaa hojjenne sanatti akka sagalee waaqayyootti waan hojjechiistan tokko kan immoo nama gaafa hojjechiistan otoo dafqisaa hin qooriin gatii dadhabbii isaa kennaafi jedha. Namoonni tokko garuu hunduma miti kuni namoonni gaarii ta'anii gaafa rakkatan miindaa ji'a saxxaanu irraayyuu dabalata namaa kennan jiru. Garuu akkuma kana immoo namoonni tokko hojjechiisanii har'a bor otoo jedhanii dhaqee qarshiin rool irratti gaafa kuufamu lola kan fidullee jira jechuudha. Ijoollee baay'ee beektu waggaa amma kana hojjedhee birrii tokko hin qabu. Sababii kanaatti maatiin danuun illee ishiin otoo asii hojjettu biyya rakkina keessa ta'anii yaadni isaanii kan ol dhabillee hin jira jechuudha.
kun waan gaariidha. Egaa akka jedhetti namichi miiseejiin illee akka isaanii dhufu dhagaa. Akka isaan yaadachiisudha. Wanti kun erga odeeffamee waggaa 3 waan kana dhaga'een ture jechuudha. Haa ta'uyyuu malee garuu deemee barana hojiirra seera qabeessaan hojiirra oolu jechuudha. Miindaan keessan amma yeroo kaan kaashii harkatti nuu kennama. Namoonni waaqayyo isaan eebbisee dafanii kennu. Tokko immoo boruuf taantoo jedhanii tursu jechuudha. Haa ta'uyyuu malee kun qaxxitaa akkaawuntii maqaa keetiin banamu irratti gala jechuudha. Kun maqaa keetiin kan banamu asirratti galaa ati immoo asiin kanaan deemteetu gara biyyaatti kan ergitu jechuudha. Yeroo kana ta'u miindaan kee asirra galee kaashiis baafachuu dandeessa. Asirraatii fi keetii fudhachuu hin dandeessa qarshii jechuudha. Deemtee bakka ATM'n jiruuti kanaan fudhachuu hin dandeessa qarshii kee baafachuu hin dandeessa gara kaashiitti jechuudha. Garuu isaan akka durii kaashii hin kennan harkatti kana sii kennu jechuudha. Kanarratti sii darba. Eenyuunoo sii darba? Fakkeenyaaf namoonni tokko ilmi maqaa isaatiin fuudhaa waraqaan eenyummaa maqaa isaatiin jira garuu mana haadhaatti si geessa yookaan mana obboleessaa si hojjechiisa inni waan hojjechuu fudhachuu danda'uuf jechuudha. Yookaan immoo wantoonni foormulaan jira isaaf inni si fudhatee mana obboleettii isaa si hojjechiisuu danda'a. Mana akkoosaa mana kaakayyuu isaa si hojjechiisuu danda'a. Haa ta'uyyuu malee miindaan kee kan galuu qabu garuu namicha waraqaa eenyummaa kanarra jirudha. Kafiila kee jechuudha itti gaafatamaa isa kontiraata si fudhate sana isaan gala qarshiin jechuudha. Isatu sii gashaa jechuudha. Sababiin isaas maqaa isaati guutamee kan jiru. Gaafa kana bantu isadha kan guutamu jechuudha iddoo kanatti. So namoonni tokko yeroo darbee mucaa tokko wajjin haasofnee turre ani Ingiliffa baay'een danda'u naan jette. Wanta tokko waan nama dhibu tokko ittiin qabu jechuudha. Kun namoota as jiran qofaaf otoo hin taane hojiin seerri kun biyyoota kaan irrattis hojiirra ooluudhaaf jira yoo ta'e jechuudha. Baay'ee simplii kan ta'e baay'ee salphaadha jechuudha. Yeroon kana jedhu akkuma argitan immoo dhaqaatii kennaa galaa miti. Of eeggannoo iddootti qabu qaba. Of eeggannoon isaa koodiidha. Koodii yeroo guuttan koodii 4 guuttama asirratti jechuudha. Lakkoofsa 4 guuttama. Lakkoofsa guuttan sana sirriitti qabadha. Anamu fakkeenyaaf nan irraanfadha. Dafeen barreeffadha malee jechuudha. Na irraanfadha. Kanaaf qabachuu qabdu lakkoofsa guutamu jechuudha. Koodii keessan koodii sanaan malee kana maashina keessa galchitanii birriis erguu hin dandeessanii birriis baafachuu hin dandeessanii. Si'a 2 guutama koodiin sun wal fakkaata. 6, 8, 10 jechuu dandeessu. Garuu qabachuu qabdu jechuudha. Waan sana qabachuu qabdu sirriitti. Namoonni tokko amma yaadannoo ani immoo fakkeenyaaf yeroon ariifadhu nootbuukii irratti asumarratti qabadha bilbila koo irratti jechuudha. Yookaan dhufeetoo gara daftaran yaadannoo koo irratti garagalfatiin nan irraanfadha. Bilbilli sun gubachuu danda'a. Bishaan si harkaa kufuu danda'a, cabuu danda'a, deebi'afamee hojjetamuu danda'a. Walumaa galatti immoo yeroo tokko formaat ta'ee bilbilli deebi'uu dhiisuu danda'a. Namoonni tokko amma iimeeliin baakaappiin qabu taanaan wanta sirra jiru hundi hin bada. Garuu iimeeliin keenya gaafa baakaappii qabu immoo wanti sun nuu deebi'uu danda'a jechuudha. Ijoolleen kana waa'ee iimeelii sirriitti beektan beekuu dandeessu jechuudha. So maal jechuu barbaadeen kanaaf daftara irratti qabachuu qabdu kooditti akka irraa yoo irraanfattaniif illee jechuudha. Gin waan irraanfatamuu qabu miti wanti kun jechuudha. Maaliif qarshiin kaasiin sii galaa kanaan aqxee kan gashitu kaashisoo baafachuu dandeessa. Faayidaan isaa maali yoo jenne namoonni tokko amma iddootti miindaan ji'aan kennamuu qabu isa jedhu laalleerraa nan gaggabaabsaa dirqama miindaan asiin galaa. Borsiin kennaaf taan siin kennaadhaan wanti walitti si buusu tokko hin jiru jechuudha. I think ijoolleen bara kana keessa dhufan achumatti maqaan hin guutaman natti fakkaata. Maqaan amma nuti asitti warra duraa keessa waan ta'eef maqaa nama tokko qofaa kan guutamu yookaan obboleessa kee yookaan haadha kee yookaan abbaa kee akkuma kan namoonni abbaa manaa qabdan immoo abbaa manaa keessan jechuun dirqama namni sun amanamummaadhaan qarshii nama gashuu jechuudha. Namoonni bara kana keessa dhufan achumatti guutanii dhufu natti fakkaata akka information isaa xiqqoo qabatte jechuudha. So faayidaan isaa maali yoo jettanii namoonni tokko amma hin beeku warra ammaa kana jiraachuu danda'a. Egaa nan dubbadhaa dhiifama wantoota qulqullina dubartootaaf barbaachisu kun dhiirris yoo dhaggeeffate homaa rakkoo tokko hin qabu. Saamunaa moodeesii, saamunaa ilkaanii, biruushii, shaampoo. Uffatoota illee yeroo dhufan jalqaba hin bitu yeroo dhufan jechuudha. Isaan booda calluma jedhu jechuudha. Namoonni baay'een calluma jedhu
uffatoota wantoota nu barbaachisan jiru wantoota shamarraniif barbaachisan beektu. Gaafa jalqaba dhuftu beektu isaanoo kaawwa kabaa isaanii. Isaan booda garuu calluma kan jedhan jiru jechuudha. So inni kun dirqama mallattoorra yookaan immoo seericharra jira taanaan gaafa bittu kanaan bituu qabda. Yoo isheen sii bituu didde jechuudha. Seerratti mallattoo sanarra jira taanaan waraqaa kontiraataa irratti shaamboo isaan kun wantoota nama dubbadhe jiru taanaan gaafa bittu kanaan bitta. So maalidha faayidaan isaa yoo kanaan bitte cheekii qabda. Miseejiin jira. Dhiisuma argisiistee qarshii gaafattaa ishee jechuudha. Kanan bitee maaliif jettee qaama ilaallatutti illee himachuu dandeessaa jechuudha. Tokko faayidaan isaa kanadha. Kanaaf tokko birriin keessan ji'aan sinii gala. Har'a boruun hin jiru. Erga fidatanii nama tokko hojjechiisanii yookaan tokko immoo gaafa birriin isaanirra baay'atu iyyuu biirootti deebisuu barbaadu. Birrii sana kennuu jibbuuf jechuudha. Inni kun hafeera faayidaan isaa kanadha. Akkaataan itti ba'umsi isaa immoo baay'ee salphaadha. Baay'ee salphaadha. Waan nama dhibu tokko hin qabu. Ingiliffa beekanii beekuu baatanii jechuudha. Koodittiidha. Koodittii seeraan qabattu. Wanti hundi namicha maqaa isaatiin jirtan ilaallata. Adireesii kan jedhamu jira. Adireesii sana iddootti koppii godhamu qaba. Isatu beeka. Isaanuu beeku. Seera isaa santu baasee waan ta'eef hin dhaqaa koppii godhanii kennuufi waraqaa eenyummaa keerraatii koppii ta'amee kennamaaf jechuudha. Koppii ta'ee kennamaafi wantoonni abshir jedhamu jira. Appilikeeshiniin tokko kabiraallee hin jira jechuudha. Appilikeeshinii lama bilbila irratti kan bu'u. Isa kana mana keessatti ijoolleen aktiivii ta'an waa'ee appilikeeshinii beekan sirreessuu danda'u. Garuu akka carraa ta'ee jaartii namoota duriin kun badaa waa'ee appilikeeshinii ishuma bilbilitti fuuldura tuttuquu malee keessa appilikeeshinii hin beekan waan ta'eef iddootti geessanii sirreessisan qabu. Tokko immoo ashaaraa maal jedhan isaan arabiffaan basmaa jedhan isaan ashaaraa sana moolii kamittuun kennama jechuudha. Moolota gurguddaa supermaarketoo gurguddaa hin kennama. Isa akkamitti kennita? Lakkoofsa waraqaa eenyummaa keetiin kennita. ID nambarii keetiin itti guuttaa si'a lama akkanatti kennita. Harka kanaanis hin kennita jechuudha. Quba ishee kana lamaan hin kennita jechuudha. Kanumadha. Isaan kana sirreessiti ta'an appilikeeshiniin sun lamaan hin sirrata. Isaanuu beeku iddoo isaanii achi gara mana baankiitti si deebisu. Erga mana baankiitti si deebisanii ati wanta ati gootu iddoo sanatti kooditti sana qabadhu sirriitti lakkoofsa kee bichaa si gaafatu lakkoofsa kee hin kennita. Lakkoofsi kee immoo maqaa keetiin ta'uu qaba. Maqaa kee waraqaa eenyummaa keetiin kan bahe ta'uu qaba lakkoofsi bilbila kee jechuudha. Amma yeroo tokko biyya kana imbaasiin siimii hin kenna. Yeroo siimii kennu kaardii guutuu dhiisuu danda'u. Dirqama isaanii haa ta'u ijoollee amma dhufantu beeka isa kana mallattoolee jiru irratti jechuudha. Garuu siimii keessan akkasiin jalaan cufamne biyyaans ja'aan kaardii birrii 23 yookaan 20 yoo guuttan 17 sinii gala siimii keessaniin cufina maqaa keessaniin jira taanaan. Maaliif gaafa birrii gashitan koodiin asii kan warra keessanitti kennitan siimii keessan irratti sinii dhufa. Manni baankii sinii kenna garuu miseejiin bilbila keessan irraas immoo isin barbaachisa jechuudha. Siimii keessan irratti sinii dhufa koodii 4 sinii dhufa dijitii 4 jechuudha. So koodii sanaan dhaqeetu namni isin irratti gashitan sun baasaa jechuudha. Baasee gara akkaawuntii qaba anoo gara kan kootti kontaaktii gochuu hin danda'u isa jedhamuu fi hin danda'amu. Anis jedheen ture akkaawuntii qaba hin danda'u naan hin danda'amu jedhan. Inni kunis hin danda'amu isa kanas beekuudha. Rifama. Isa kana beekuudha. So kabraa yeroo immoo cheeggootan akka carraa ta'ee guyyaa miindarra yoo ta'e kafilli keessun yeroo sana sii dabarsaa ati immoo gara biyyaatti cheekii goota jechuudha. Yoommoo guyyaa miindaa kee miti dura ergitee ta'e birruma 100 reaalli 100 si harka jira yoo ta'e dirqama banamee cheek godhamu yookaan birrii gashuun jechuudha. Birrii 100 gara biyyaatti gashitee cheekii goota. Garuu maqaa nama tokko har'a fakkeenyaaf maqaa obboleessa keetiin iddoo kanatti guutte borummoo ITM kanaan dhaqeen haadha koo maqaa haadha kootiin gashaan hin danda'amu. Maquma obboleessa kee tammati biyya kana jirtutti hojjeta malee hin danda'amu jechuudha. Jijjiiruu hin dandeessu jechuudha. Maaliif gaafa dhattee ati haadha keetiif gashuudhaaf dhattee gaafa kana gashitee hamma gashitu tuttuttee ergituunni maqaa obboleessa kee sanarratti dhaqee jechuudha. Akkasitti kontaaktii ta'ee kan jiru. Yeroo immoo jalqabaa isin argisiisu isaaniyyuu akkamitti akka gashan namni iddoo sana dhaabbatee ingiliffas ta'u arabiffaan isinitti himu hin jira jechuudha.
hunduma caalaa immoo namoota mana jirtanii keessumattuu ijoollee dubaraa itti dhiyaatan jiru taanaan akkamitti akka kaashii baafattan akkamitti kaashii fudhattan yeroo suuqirraallee fayyadamtan maal akka gochuu qabdan yeroo ergitan illee warra gaafa jalqabaa kafiila kee yoo dhatte guyyaatti aanu garuu otoo ijoolleen dubaraa isaanii si geessanii wajjiniin axxeesii wayya maaliif itti dhiyaattee firii taate akkamitti akka tiraansfarmii godhan akkamitti akka dabarsan isaan turre sirriitti sin hubachiisa. Barumsa Ingiliffaanis isaan tuntinidha waan ta'eef kun beekamaadha waan ta'eef jechuudha. Akka carraa immoo dargaggoota reef bultoo godhatan fabreessu taanaan beeku isaan haadholiinis jechuudha madaamoonni rakkoon qabu. Viidiyoon koo dheerachaa jira. Kabraa waraqaan isiniif kennamu jira. Waraqata sanarraati Ingiliffa gara afaan Oromootti Ingiliffa gara Amaariffaatti akkamitti akka jijjiirtan immoo akkamitti akka baasuu dandeessan akkamitti akka yeroo gashtan maal gootan akkamitti yeroo dabarsitan maal akka gootanii inkaa'a jechuudha. Viidiyootti aanu miidhaasaa fi akkamitti akka waraqata sanarraati foormulaa isinii kennu waraqata naa kennittuun waraqata akkaataa isaa yeroo ittan isinii kennu isaanii yeroo baasan jechuudha. So kanadha. Kanaaf miidhaan isaa immoo iddoo kamitti akka ta'e eenyu biratti akka ta'e viidiyoo itti aanutti walitti deebina. Ani gama kootiin garuu ijoollota gana booddee dhufaniif keessumattuu ijoollee baadiyyaa faarraa dhufan dubbachuufaa kan sodaatan jiru. Dadhabanii hojjetan yeroo qorraa gubatanii hojjetan qorraan yeroo ho'aa immoo dafqanii dadhabanii hojjetanii garuu cima tokko bakka madaam abifuluus bas kanuma qofa dubbatanii kan cal jedhan jiru akka waan mirga hin qabne tokkotti jechuudha. Kun garuu baay'ee gaariidha ijoollee booda dhufaniif jechuudha. Miindaan isaanii dafqi isaanii qaraaf qaratti baduu hin danda'u jechuudha. Kanaaf iddoo kamitti miidhaan isaa immoo sirriitti maal akeekkachuu qabna isa jedhu viidiyoo itti aanu walitti deebinaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu waan hordoftanii fi laayik sheerii godhaa. Koomentii kennaa akkuma kana ijoolleen biyyoota Dubaay ta'uu danda'a Joordaan biyyoota garaagaraa keessa jirtan viidiyoo kana laaltanii simbiraa akkamidha wanti kun jiramoo akkami viidiyoo koomentii jala nuuf kaa'a moo seerri kun biyya kana qofa irrattidha kan inni ariifachiisaa ta'e maaliifis ta'e erga kana biyya kana qofa ta'e immoo maalidha isa jedhus wal wajjiniin immoo viidiyoo xaanutti ilaalla. Ani gama kootiin dhibbaan dhibbatti itti gammadeera wanti kun Januwaarii 1 kaasee miindaan kanaanidha dirqama jedhameera. Meesinoo akkamitti jirtu Saawudii jirtan sinii baasaa jiru moo maal sin godhanii jiru madaamonni keessan moo calluma jedhanii jiru meestii koomentii jala naaf kaa'a. Waan hordoftaniif guddaa galatoomaa waaqayyo sinaa eebbisu. Biyya jirruuf biyya keenyaaf maatii bira jirruuf waaqayyo nagaa haa kennu addunyaa maraaf araara haa godhu waaqayyo isin wajjin haa ta'u eebbifamaa turtii gaarii. Waaqayyo bakkuma jirtanitti isin haa eegu nagaa waaqayyo.